diplomatic shiftii wayii Finfinneerra gara Naayiroobii deeme Abiyyiin baay'ee aarsaa turetu ture. Ruuttoon ammoo nama Raayilaa Odingaadhaan mormituusaa kan mormituu yeroo dheeraa ture biyya sana keessatti siyaasa naannoorraa yookaan lookaalirraa fageessuu barbaada waan ta'eef Abiyyiin innis akkaataa itti kaampeen godhee fi nama kana achi fageessa wal gaggaafachuutu ture jechuudha. Abiyyi yeroo akkanaa carraa argatetti waraana bilisummaa Oromootti duula naaban ta'otee kanan sii godhaa jechuudha. Namtichi kun hagam akka qumaara taphatuu fi gaggaragalaa ta'e summaa ta'e toon beekin ruuttoon sanatti illee seenee dogoggora uume jechuudha. Dogoggora kana keessatti Raayilaanis hin dabarre Abiyyi sana kaampeenis hin goonee fi erga maanoo tuqsiisee fi Keeniyaan illee amma sadarkaatti tasgabbii dhabuutti deemtu yoo argite ta'e naannoo Turkaanaafaatti deebi'anii Itoophiyaa waliin woboo miti argite hawaasi hidhate ofiisaa walitti bu'u waan akkasii kana rakkoo seenan isaaniiyyuu. Waan akkasii kanatu ture jechuudha. Kanaafi namni kuni akkaataa inni itti qumaara isaa taphataa deeme homaa tokko gaafa materialize gochuu didu bu'aa argamsiisuu didu gidduu kana immoo maaltu ture waan ho'aa tokkotu ture jechuudha. Egaa dudduubbee isaarraa kaasee akkasittiin kan hin fidee fi akkitti inni deemetu firii argamsiisuu fi dide nama goyyomsee kiyyoo isaatti galfachiisuu gaafa dadhabu jaarrolee keenya qabsoo keessa bara dheeraa turan akkaataatti qabatu wayii tokkotti immoo deemee. Isaan kana maal godhe kiyyootti geessee gashuu fi ajandaa qopheesseefitu jira. Sababiin immoo maal jedheetu walitti qabee warri kaabaa tokkoomee jira. Habashaa against Oromoo ta'uuf deema. Koottaan tokkoomna waliin lolla akkasittiin walitti qabee ajandaa seet godheefi. Ajandaa akkamitti seet godhaa fi egaa waan deddeemaa jiru argiteetta mootummaa ce'umsaa tolchinaa. Mootummaan ce'umsaa biyya keessatti deemee immoo naannoo irratti akkamiin tolfamaallee kana waan baay'ee dheeraa ta'e barnoota illee nama gaafataa jechuudha. Hubannaa illee nama gaafata. Itoophiyaa keessatti rakkoon akka biyyittiittidha jira. Oromiyaa keessatti addatti ati mootummaan ce'umsaa tolchitu akkaataatti jiraattutu hin jiru beekta. Yoo jiraate immoo Oromiyaan kophaatti nagaa taatee mootummaa ce'umsaa tolfattee waa hundi gara dimokiraatiitti ce'ee biyyittiin immoo too lola keessa jirtu bakka biraarraallee Oromiyaatti dhufamee lolli deemuu osoo danda'u akkaataatti mootummaa ce'umsaa godhanillee nama dhibaa isa kana bal'inaan yeroo biraallee haasa'uu dandeenya. Haaluma jiru xiqqoo kaasuu fi mootummaa ce'umsaa dhimma Finfinnee, dhimma Dirree Dawaa, madda walaabuu, Moyyaalee, daangaalee Oromiyaa kana warri akkasii kuni taking time boombiidha. Har'uma kaasteetu har'umaa akkasittiin deebi'a akkasittiin goona waan jettu miti. Jaarroleen keenya umurii isaanii waggaa 50-60 qabsoo keessa turanii xaxaa siyaasaa haga kanaa hin beekan jechuu haa ta'u egaa hin beeku ani jecha biraa yoon dubbachuu baadhellee gaarii akkamittiin sobaman ka jedhullee na dhibaa jechuu. Wanni kuni dhimmi Finfinnee, dhimmi Dirree Dawaa, dhimmoonni bakkoota garii jiranii Oromoon rakkoo akkasii qabu akkaataatti furachuu danda'antu jira. Dura nagaatu bu'uu qaba. Nagaan sun dura lola dhaabbachuu qaba. Lolli suni dura mootummaa abbaa irree lola kana lafta biyyittii irratti ka'uu qaba beekta. Tartiiba qaba. Kuni hundumti akkaataa kanaan egaa wanti inni ajandaa kennee fi maaliifi ka jedhutu gaaffii namatti kaasaa jechuudha. Maal jennaani? Rakkoon akkasii kun yeroo fi harka walitti rukuttee miira keessa galtee deebitu yoo ta'e balaa guddaatti nama geessa. Gatii guddaa nama kafalchiisa. Sababoota akkasiitiin kanaan dura Abiyyi aangootti dhufe, Lammaa aangootti dhufe, ijoollee abbaa gadaatu biyya bulche, Oromoon bilisa bahe maal jedhame Oromoon daangaa irratti rakkoo adda addaa qabu. Of ittisuuf jecha rakkatee qawwee bitataa ture. Yaa bilisoomne nakayyaa buute qawwee isaa ofirraa gurguraa ture yoo yaadatta ta'e jaaldaanni qawwee ofirraa gurguraa ture. Maal jennaan bilisa baheerare bilisa baaneerraa ijoollee keenyatu aangoo qabateera waan akkasii ijoollee keenya maalii keenya hin jiru beektaa sirni ati ijaartuu biyya tiksuu danda'amoon danda'uudha malee obboleessa koo obboleettii koo haadha koo abbaa koo miti dubbiin abaluu isaa miti dhiiga isaa miti beektaa. Haala akkasii keessatti goyyomee Oromoon keessumaa kallattii bahaarra ka jiru Oromoon achirraan jiru uummanni keenyi qawwee isaa deebisee warruma isa lolaa turee fi haala adda addaa keessatti siyaasni uummata waliin jiraatee rakkoo bara hedduu keessa waliin qaxxaamure walitti naqe sana uummatichuma isa lolaa ture sanatti qawwee isaa deebisee gurguraa ture Oromoon. Har'a immoo maaltu jira?
akkasittiin qawweesaa yeroo sana gurgursiistee ammammoo dhaqii gaaffii akkasii gaaffuu jetteetiniin uummatichuma deebiste akkas goota yoo ta'e uummati keenyis ilaallachuu danda'u turre jira jechuudha. Siyaasni bara baraan akkasittiin nama goyyomsaa Oromoo kana Oromoonu maal barbaaddi? Oromoon akka Oromootti maal barbaaddi? Yoo maal argattedha gaaffiin Oromoo deebi'eera jedhama itti gammaddii ka jedhullee ilaallachuu danda'utu namarra jira jechuudha. Waraanni bilisummaa Oromoo kanaaf kan inni cichee qabsoorra jiru. Oromoon maal barbaaddi isa jedhudha beeka. Akkamitti argatti isa jedhudha beeka. Yoo maaltu deebi'ee fi gaaffiin Oromoo deebi'eera jedhamee itti quufamaa isa jedhudha beeka. Waraanni bilisummaa Oromoo malee waan fafakkeessi akkasii ittiin goyyomsitee har'a sirbisiistee borummoo Oromoo qileetti asii gadi geessitu akkasiitidhaan fudhannuuf jechuudha. Haalli amma ta'aa jirus waanuma akkasiitii fi uummanni Oromoo waan karaa irratti shorti ta'e wayii geessee karaa dhiyoon deemaan karaa nama bulchaa jedhan sana isa taasisuu hin fudhannuudha jechaa jirra. Egaa ajandaa akkasii kana maaliif yeroo akkasii kanatti taasise namni kun yoo jenne ani waan sadiifi ta'ee jedhee ilaala. Inni tokko Abiy Ahmed Oromoo keessaa konstituensii dhabeera. Biyyittiima keessaa eessatti iyyuu konstituensii inni qabu hin jiru. Garuu maal godhaa yeroo tokko isa tokkorra goree isa tokko miidhuu yeroo tokko isa tokko firoonfatee isa tokko halagoomsuu akkasii hojjeta waan ta'eef akkasii